جي ودي ليه كلمت جيبي شرطة كلمي هنا هو شرطة جيبي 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 ليه مفلول osoo si taatee maal goota? Osoo si taatee akkam taata? Yaa jireenya biyya ormaa gadadamtu kan abbaan alagaa nama dhaan, kan abbaan ormaa nama tumu, humna ofii xaaranii dabarsanii deebi'anii kan qaxaqaxaman. Shamarran keenya gola madaamii keessatti kumaatamaan dhumachaa jiru. Maaliif dhumatan? Hataniitii? Sobaniitii? Odeechaniitii? Maal godhaniiti? Baay'ee garaa nama hammaata. Egaa ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isinii waa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa hin jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Egaa iyyatan namaa birmatuun qaban. Bo'aan nama imimmaan namarraa xaraguun qaban. Shamarran keenya abbaa alagaatiin haadha alagaatiin dhaan namaa kan jiran biyya ormaa keessatti kumaatamaan kan lakkaa'aman. Mee maal balleechaniiti? Obboleettii keenya kana dafaati namaa gargaaruu danda'u sheer godhaa. Sababa viidiyoo kanaatiif obboleettiin keenya baraarramuu dandeechi waan ta'eef viidiyoo kana bira hin darbinaa. Arabdichi kun waan ishii gochaa jiru akkuma argitan kana. Ijoolleen teenya dhumachaa jirti lafarra biyya ormaa keessatti baay'isawwee. Badii tokko hin qabnu bara. Balleechinee miti keessattuu Saa'ud Arabiyaan jechuudha. Imbaasonni ijoollee Saa'ud Arabiyaatti ergitan. Biyya kana keessatti amma waraqata barreessanii xaafu. Leenjii biyya Arabaati yoo barbaadan, biyya Arabaa yoo deemuu barbaadan biyya kana erguu dandeenya. Ergitanii hoo. Rakkoon ijoolleerra yoo ga'e baraarafii jirtu. Yoo arabdoonni dhaananii ijoolleen maaloo na dhaqqabaa jiran dhaqqabaa jirtu. Mindaa isaanii irraa fuudhaafii jirtu. Ijoolleen teenya baay'een kan miidhamaa jiran, kan dhaannamaa jiran, kan rukutamaa jiran waa biraafii miti. Hanga baatii tokko dhiiga ofii akkanatti xuruuranii hojjetu. Hojii biyya Arabaa san kanuma wajjin beennuu jechuudha. Anis hojjedheen keessaa gale. Har'a biyya kan koo galee jedhee ta'u afaan baneen dubbadhu. Akkamitti akkan hojjechaa ba'e? Akkamitti nachi akkan ture sirriitti hin beeka waan ta'eef. Isin galee miti? Kanaaf amma maal akka jechaa jiru beektaa? Fidi birrii jedhaan. Fidi birrii yookaan immoo poolisiittan dawwala. Isin galee yookaan immoo maalan ta'a? Poolisiittan dawwala. Yookaan as kenni birrii jedheen. Micoon tuni isheen tuni birrii jalaa hattee osoo hin taane bar mindaashiiti jala garagarii. Yookaan haadha manaasaa dhukatee baay'een jechuudha. Ana beektu maaltu na muudachaa ture seetan. Jalqaba giseen Araba hojjedhu manni ani itti gale sun ilmi jaartii suusenyaadha. Amma arabdoonni suusii hin qabanii, suusii hin dhuganii, akkas hin taanii sakkaran jettu. Baay'een isaanii warra dhossanii ashiishii xuuxuu, warra dhossanii alkoolii dhuguu, warra dhossanii sigaaraa ashiishiitti naqanii dhuguu qorichi wayiitis jira. Makardar jedhu walumaa galatti jira. Makardarii san dhugu jechuudha. Inna mucaan ani bira taa'u sun makardarii kana dhuga jechuudha. Gizee dhufu maraataadhaan tokkuma jechuudha. Inna ani immoo jaartii yaa galatoomtu gizeen akkas ta'ee dhufu anaa kutaa kiyyatti galchitee karra qulluftee hin ba'inati jette. Gaafa haadha dhaanetu jira. Karaan irraa yoo gadi ba'eetu haadha irraa qabe anas na dhaana. Waan godhuu wallaala. Obboleewwan ittan dawwala. Inni galee miti guyyaan tokko obboleechi jechuudha. Guyyaan Ramadaana obbolee uummanni yaa'een jira hin beektu arabdoota gizee ayyaana
akkamta akka kabajanii warra haadhatitti kabajuu odoo kabajaa jirru of wallaalee dhufe jechuudha. Isa akkanatti miseejii ittiin ispoortii hojjetanii wanno gurguddoo sammanoota Arabaa keessatti argamti hin beektu waan ta'eef akkanatti qabanii akkanatti ispoortiidhaan hojjetu ishii fuudhee ajjeesu malee jedhe obboleecha. Gizee kana haati ani du'a atis ajjeeftee silaa hin duuta hin qalamta isumarra ana dura ajjeesati sanii booda ol ajjeesa du'a keessanis hin argu waan ta'eef jettee. Gizee kana obboleechi kun albee luqqifate. Uummanni qabee akkan taa'etti obboleewwan lama addaan hiike. Yoon kana siniin jedhu xoosin isaan namatti fidan ijoollee keenya miskiinota nu warroota mana isaaniitti jiruu jijjiirranna nama taana jireenya iyyummaa Itoophiyaa injifanna jennee warra biyyaa baane san nu irratti xoosin isaanii jechuudha. Amma baay'een isaanii rakkoo akkasii jira gola madaamii keessa. Mee rakkoo biyya Arabaa dureettidha. Foon nyaatu aannan dhuguu akkas ta'u wanti isaanii hundi guutu mee meeqatu akkas jirame dhugaan sinitti maal kan akka isaanii iyyeetti nuun jirtu tokko sinitti mi'an. Astасaasabii akkasii warri Itoophiyaa of keessaa baasaa ijoolleen dhumachaa jirti. Mootummaan biyya kanaatis ijoollee biyya sinitti ergitee hangamiitu ijoolleedhaa biyya kanatti waan wayii duubananii. Biyya Arabaa jechuun osoon du'iin si'oolii keessa gadi galuu jechuudha dhugaa sinitti maal. Bakka dhugaan jirtu kanuma. Anamma namni biyya Arabaan deemaa ebeluu Araba deemtoo naan jedhan hin dubbadhu. Deemis hin jedhu hin deeminis hin jedhu goshis hin jedhu waan takka hin dubbadhu. Waan fedhan yaa naanaa jedhan hin hinaaftis naanaa jedhan yoo ofiishiitee hojjettee galtee nuun akkana jettis naanaa jedhan jechuudha. Biyya Arabaa walumaa galatti osoon du'iin lubbuun odoo jirtu si'oolii seentee si'ooliin maal akka ta'e ibiddi maal akka ta'e akkamitti akka gubatan maal akka ta'e arguu jechuudha. Bakka arginee galle waan ta'eef gubannee galle waan ta'eef manni gandaa maal akka ta'e akkamitti akka nama guban arginee galle waan ta'eef anamma dhugaa waan fedhe doon dhabe iyyoomuu dhiisee waan barbaade osoo ta'e waleen teessan biyya Itoophiyaa biyya gurraattii tan ishiin filadhe jechuudha. Agabuu waan bulee maali? Namni kan hin argineef amma fakkeenyaaf ibiddi yoo boba'u namni ibidda san keessa gaafa harka kaa'e agama akka nama gubu hin bara. Garuu namni ibidda san keessa harka ofii odoo hin kaawwatiin harka namaa gaafa keessa jiru yoo arge ibiddi sun nama akka gubaa jiru hin beeku. Namni Itoophiyaadha hanga ammaa Araba hin deemin nama akka harki isaa ibidda seeneeti. Namni immoo Araba deemee arge harki isaa nama ibidda keessa seenesan. Kanaaf obboleettii keenya kana yoo danda'ame lubbuu ishii akka baraartan adaraa siniin jedha. Egaa viidiyoon irra qabadee dhufe kanuma fakkaata. Ani waa'ee biyya Arabaa yoo dubbadhe coggaarraa kana keessa ol nama rama waan ta'eef isin galee ol nama rama. Maaliif jennaan warroonni akka biiroo warroonni akka ejensii asitti akka abbadanii gara biyya Arabaa nama ergan maal akkana gochaa turan maaltu akka nurra ga'aa ture waan beeknuuf jechuudha. Waan beeknuuf. Kanaafuu adaraa keessan warri biyya Arabaa jirtan wal gargaara. Ejensiin asii ijoollee gara biyya Arabaa yoo dandeechan siraata ergaati mirga isaanii kabachiisaa. Yoo dadhabdan biyyuma Arabaatu cufaan irraa. Bakka ijoolleen biyya keessatti yaa hojjetattu. Gaafa san hojiin ni jira waan ta'eef ni hojjetatu. Yookaan immoo guggubaa jiru jechuudha. Egaa hordoftoota kiyyaa kana fakkaataa mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jabeessaa isiniin jennaa turtiin wajjin gootanii fulfaaddaa galatoomaa.